jettee sobaan guuttamte. Godina Harargee Bahaa nama haala suukanneessaatiin daa'ima isaa gudeede hidhaa adabbii waggaa 24tiin adabee jira. Yeroo dhiyoo asitti gochawwan gara jabinaa hedduun biyya kana keessatti dhaga'amaa jiran heddummachuunis yaaddoo hawaasaa ta'aa dhufeera. Udii Muusaa dabalata qaba. Duriin jirreen. Dhugaa Oromoon tiyya. Dhugaa bara akkam keessa jira. Bara immoo namatu rakkoo qaba. Na dhibde. Osuma taa'een Feesbuukii dhaggeeffadhu. Viidiyoota adda addaa osumaan dhaggeeffadhu. Wayin argee maali hoo, mee Oromoo bakkuma jirtu rabbi kadhadhu, maali hoo jettee waan hin taane keessa jira. Bara osoo hin taane nama walitti jabaate barri homaan hin goone. Rabbi kadhadhaa. Rabbii kadhadhaa, rabbii kadhadhaa, rabbii. Wallaahi Oromoo gabbaa, rabbii kadhadhaa. Bara kolfaa keessa jirra. Hindi? Bara abbaan daa'ima xiqqaa gudeedu keessa jirra bara. Bara tana keessa jirra kunu. Lubbuun jiraachuun turuudha. Waa hundumaa argineerra. Gadi ba'aa, rabbi kadhadhaa. Yoo tokko balleesse kolfoo osoo hin taane inumaa bara dhirsiniitiif illee keessa jira. Kolfuufis miti. Dhugaa rabbiitti rabbi kadhadhaa. Maaliif wanni akkanaa tuni waanuma hin taane gadaan taane keessa jirra. Gadaan nuti keessa jirru gadaa fafeedha. Gadaan nuti keessa jirru wallaahi oobillahi gadaan nuti keessa jirru gadaan taane. Wallaahi oobillahi, dhugaa rabbiin isinitti himaami, gadaan taane keessa jirra. Hin Wallaahi viidiyoo san ilaalee imimmaan qabachuu dadhabee. Namni hagana gahu daa'ima xiqqoo gudeedachuun maali daree? Gadaan taane keessa jira. Oromoo rabbi kadhadhu. Nama lubbuun namaa gizee lubbuun namaa harkasha taate keessa jira. Muluma harkashite jechuudha. Bara lubbuun namaa timaatimii fi shunkurtii hanqatte keessa jira. Bara san keessa jira kunoo. Waa baay'ee argina. Kolfinee bira dabarra. Waa baay'ee argina. Inumaa ammas lafa faashinii ta'e. Waan biraa miti. Oromooti yaa rabbi kadhadhaa. Rabbiin kadhadhaa. Bara kana keessa jira, rabbiin kadhadhaa. Wallaahi billaa gadaan taane keessa jira. Islaama taatee kiristaana taatee rabbi kadhadhu. Gadaan nuti keessa jiru gadaan taane. Bara tana keessa jira kunoo. Rabbi kadhadhu. Maaliifuu yoo rabbitti woottan xiqqaanis guddaanis shira dhiiftanii yoo rabbitti woottan waan hundumaa keessa tartan. Bara tana keessa jirra kun. Bara tana keessa jirra kun. Bara namni mallaqaaf jecha lubbuu rakkasha godhu keessa jirra. Bara ilmi namaa kijiba malee dhugaan dubbanne keessa jirra. Bara tana keessa jirra kunoo argine. Kamtu dhugaa dubbata itti amantaa re'ate? Yoo mataa kee of beekte malee, dhugaa dubbachuuf kan kee yoo mataa kee of beekte malee, kamtu dhugaa dubbata jettee of argita. Neefaan abbaate kamtu dhugaa dubbataan beektu, waan kamtu dharra dubbataan beektu. Rabbi gadaa kana nurraa jijjiiru, waan biraa wanti nu qaban. Rabbiin gadaa tanaa nurraa jijjiiru. Wallaahu billaa rabbi gadaan taane keessa jiranti. Gadaa ilmi namaa rakasha taate. Gadaa yoo. Bakka waan yoo jabaan yoo waa argate tujjaara jedhee rabbii ofii ittiin gorri keessa jira. Maaliif jabaatu ilaalama xiqqaa kirri gadii nuun ilaalamu iyyuu yoo san taates gadaa tana keessa jirra. Gadaa namni addunyaa jala fiigu keessa jirra. Lubbuun namaa adii. Adii taate lubbuun namaa. Mallaqni garuu ni argama. Lubbuun namaa garuu namni sun wasaan waan ta'eef argamuu hin danda'u. Garuu rabbi kadhadhaa Oromooti. Wallahu billaa rabbi kadhadhaa. Gadi baa rabbi kadhadhaa. Bara tolchee tarreetii ilaalla waa baay'ee argina. Barnoota irraa fudhachuu dandeenya jenna. Garuu yoo takka takka yoo ilaallu gadaan nuti jijjiiramteerti. Gadaan nuti jijjiiramteerti. Gadaan taani keessa jira. Bara irsiniitiin illee bara abbaan intalaanii illee keessa jira. Barataan keessa irra kun walaa hedduu takkaan rifadhee waan kana hin argu. Hedduu takkaan qalbiin na cabdee hedduu takkaan qalbiin na cabdee maali yoo waan akkam keessa jirra. Inumaa faashinii ta'e bakka akka faashiniitti ilaalamu. Waan kana akka I don't know akka kunoo uffata yoo faashinii yoo dhufe kaan bitanii kaan gatan sana argite akkasitti jiran jechuudha. Tokko du'e yoo jedhan kaan inni irraanfatan sanillee kolfanii bira dabaran. Maali yoo duun bara adii. Duubar kennaa rabbiin nu kenne lubbuu fudhachuu. Garuu akkaataan keessa itti jirru akkaataan ta'a. Akkaataan Oromoon itti jirtu keessa Oromummaatu akkaataa kanatti jiru. Wallaa rabbi kadhadhaa bakka jirtan. Isa si araaramaa, isa si dhagayaa. Addunyaa osoo jirtullee yoo isa kadhatte qofaadha. Asii dhaga'uu danda'u. Abadan. Kolftee lafa dhiittee har'a tartu kun boru zayyaa sillee si geette waan ta'eef rabbi nu haa tiisu. Maaliifuu wanni akkanaa tuni nama dubdi. Gadaan taane keessa rabbi kadhadhu. Imimmaan qabachuu dadhabeen dubbadhe. Kuni ka bira dabaranii miti. Ka wallaahi rabbitti ol bu'an malee. Rabbi kadhadhu. Gadaan taane keessa jira. Bartii.